dhaggeeffattoota keenya akka mooltan lammiiwwan Itoophiyaa biyya alaa jiraataniif lammiiwwan biyyoota Afrikaa kaan irraa dhufan kabaja ayyaana waggaatiif Finfinnee seenuutti fufuu isaanii Kennedy Abaatee Finfinnee irraa gabaasee jira. Akka gabaasaa kanaatti jilli hoogganaa hawaasa lammiiwwan Itoophiyaa Afrikaa kibbaa keessa jiraataniif abbaa qabeenyaa magaalaa Soweetoo keessa jiraataniin hoogganamu har'a dirree xayyaaraa idil-addunyaa Boolee qubatee jira. Hoogganaa biyya Afrikaa Alfii Abiy Ahmed deeggaruudhaaf akka dhufan kan dubbatan lammiin Afrikaa kibbaa kun Itoophiyaa baraaruun ardiitti Afrikaa baraaruudha jechuudhaan dirree xayyaaraatti gabaastota oduutti akka dubbatan Kennedy Abaatee gabaasaa keessatti eeree jira. Daandiin xayyaaraa Itoophiyaa balaliisaa guyyaadhaa guyyaa magaalaa naannoo Amaaraa godinaa Walloo Kaabaatti argamu Laalibalaatti jalqabuu isaa beeksisee jira. Magaalaan Laalibalaa baatiilee 6 dabraniif to'annaa adda bilisummaa uummata Tigraay jala turte. Ittaana pirezidaantii bulchiisa naannoo Amaaraa Siyyum Xilahuun naannolee dhiyeenya raayyaa ittisaa biyyaalessaan deebisamanii qabataman deebisanii ijaaruudhaaf carraaqqii godhamaa jiru ilaalchisee maddeen oduuf kan ibsa kennuuf jiran ta'us Asteer Misgaanaw Baahirdaar irraa gabaastee jirti. Muummichi ministeeraa Sudaan Abdallaa Hamdook biyyattii karaa nagaa gara deemsa dimookiraasiitti ceesisuu hanqachuu isaanii himuudhaan kaleessoofiin taayitaa gad lakkisuu irraa kan ka'e jeeqamni siyaasaa biyyattii daranuu hammaatee jira. Kana irratti oduudhaa booda gabaasaa qabna. Aangawoonni Keeniyaa shakkamtoota shororkeessotaa garee Al-Shabaab kan lafa Somaaliyaa wajjin waldaangeessu godina Lammuu keessatti har'a namoota 6 galaafatan jedhan qabuudhaaf kafaana dha'aa jiran ta'uu dubbatan. Koomishinar godinaa Lammuu Inguruu Machaariyaa shakkamtoonni hidhattoonni Al-Shabaab kun har'a ganama naannoo Widhuu jedhamutti jiraattota irratti haleellaa geggeessuun ajjeesan jedhan. Garuu hagammaatti haleellaa kanaaf kan itti gaafatama fudhatan jiru. Shakkamtoota sana qabuudhaaf bosona keessa sakattaa jirra ka jedhan koomishinarichi tarii uummata keessallee dhokachuu akka malan eeranii akka uummanni naannoo sana shakkamtoota sana faana dha'uutti isaan gargaaru gaafatanii jiru. Citizen TV ka jedhamu televiziyoonni Keeniyaa immoo akka gabaasetti namoota ajjeesaman sana keessaa yoo xiqqaate tokko rasaasaan kan haleelamee du'e yoo ta'u kaan ableen morma murame kanneen hafan immoo jiraatti gubaman. Jiraattonni naannoo Widhuu akka jedhanitti haleeltonni sun manneen hedduullee guban. Garuu haleeltonni sun irra hedduun isaanii kanneen hablee baatan waan ta'aniif dhuguma hidhattoota Al-Shabaab ta'uu yookaan immoo ka siyaasa naannoo sanaatti hidhatan ta'uu ammallee shakkii qaban. Poolisiin Afrikaa kibbaa ibidda gamoo paarlaamaa biyyoolessaa biyyattii magaalaa Cape Town keessa jirutti qabatee miidhaa guddaa geessisee wal qabatee wixatarraa nama tokko irratti himannaa kan dhiyeessuuf jiru ta'uu beeksisee jira. Gamoo guddaa ka gariinsaa bara 1884 keessa ijaarame ka waajirri mana maree bakka bu'ootaa Afrikaa kibbaa keessa jiru sana keessatti ibiddi qabachuun kaleessa yoo ta'u sababa ibiddichaatiin aangawoonni Afrikaa kibbaa kaateediraala yookaan immoo waldaa amantaa kiristaanaa kaatolikii kan sa'aatilee haga xiqqoo dura qabsaa'aan farra apartaayidii duraanii beekamaan Desmond Tutu keessatti awwaalaman cinatti humna nageegumsaa bobbaasuudhaan akka daangessanii eegan taasisuuf dirqamee ture. Ministeerri hojii tajaajila uummataa Afrikaa kibbaa Patricia Dilili ibsa kaleessa gaazexeessotaaf kennaniin waajirri paarlaamaa biyyattii hanga daandii Plain Street lakkoofsa 120 jiru nagaa ta'uu dubbatan. I thought I must come out and tell you that the fire brigade and the fire services have got the situation under control. What you see behind me, it is not the National Assembly that's on fire. What is coming out... Birgeediin ibidda dhaamsuuf gareen tajaajila dhaamsa ibiddaa haala jiru to'achuu akka danda'e gad ba'ee isinitti himuun barbaachisaadha jedhee yaade. Wanni isin dudduuba kootii argaa jirtan kun waajira mana maree bakka bu'ootaa miti kan ibidditti qabate. Aara waajira mana maree ka durii keessaa alatti kuufametu waajira mana maree irraan mul'ataa jira. Waajirri mana maree nagaa akka ta'e isinitti himuun fedha. Daandii Plain Street lakkoofsa 120 irra ka jiru nagaadha. Amma ibiddicha bakka jirutti dhaamsuuf yaalaa jirraa jedhanii turan ministeerittiin. Ta'us garuu gam tokkoon bantii waajjira mana maree gumii biyyoolessaa akka kutaalee biyyattii jiksee kuticha akka jirutti cufuusaatu dubbatama. Lubbuu namaarra miidhaan ga'u garuu hagammatti waan dubbatameen jiru.
Namichi umrii waggaa 49 kan ibiddicha sanaan wal qabatee shakkamuun qabame boora akka mana murtiitti dhiyaatu kan himame yoo ta'u ibsi poolisiin baase akka jedhutti mana maree cabsee seenuu hannaaf ibidda qabsiisee gubaatii dhaqqabsiisuun himatamuuf jira shakkamaan kun. Himannaan kabraa dabalataallee itti dhiyaachuu malaa jedhamee jira. Gareen ibidda dhaamsu arrallee ibiddan dhaamiin ture dhaamsuuf akka bobba'ee jirutu dubbatama. Namichi umrii waggaa 49 kan ibidda sanaan wal qabatee shakkamuun qabame boor akka mana murtiitti dhiyaachuuf jiru kan himame yoo ta'u ibsi poolisiin baase akka jedhutti mana cabsee seenuu hannaaf ibidda qabsiisee gubaatii dhaqqabsiisuun himatamuuf jira shakkamaan kun. Qorannaa yaada uummataa ga'eessota Yuunaayitid Isteetsitti fuuleffate akka agarsiisutti irra jireessi lammiiwwan yaada isaanii kennanii dimookiraasiif olaantummaan seeraa biyyattii keessatti haala yaaddessaa keessa galuu dubbatan. Namoonni yaada isaanii maddooduu CBS'if kennan kanneen arra bahiin isaanii beekame keessaa dhibbarraa harka 66 kanneen ta'an dimookiraasiin biyyattii haala yaaddessaa yookaan waan kana fakkaatu keessa jira ka jedhan yoo ta'u kanneen dhibbarraa harka 33 ta'an immoo dimookiraasiin biyyattii keessaa amansiisaadha jedhan. Waggaa tokkoffaan amajjii 6 guyyaa deeggartoonni pirezidaantii duraanii ka Doonaald Tiraamp otuu seeratumtoonni Yuunaayitid Isteets pirezidaantummaatti filatamuu Joo Baayiden raggaasisuuf walga'iitti jiranii gamoo Kaapitool Hiil yookaan waajjira mana maree Yuunaayitid Isteetsitti cabsanii seenanii aleellaa geggeessan ga'uudhaaf yeroo guyyoonni xiqqoon hafanitti qorannaa yaada uummataa kun geggeessame. Namoota qorannaa yaada uummataa sanaaf deebii kennan keessaa dhibbarraa harki 83 namoonni hookkaraan waajjira mana maree Yuunaayitid Isteetsitti seenan gochaa sirriin goone jedhanii jiru. Irra caalaan isaanii gochaan kun akka hookkara loote seentummaa yookaan gochaa mootummaa Yuunaayitid Isteets humnaan garagalchuu yookaan immoo filannoo garagalchuudhaan pirezidaant Tiraampiin taayitaarra tursiisuu yaaluu akka ta'etti ka dubbatan yoo ta'u kaan garuu akka mormii daangaa dabreetti dubbatan. Vaayirasiin koovidii Omikroon yeroo guutummaa addunyaa waliin gahaa jiru kanatti Hindiin arra ijoollee soolan umriin isaanii waggaa 15-18f tallaalii kennuu eegaltee jirti. Akkasumas ministiriin fayyaa biyyattii arra ibsa baaseen sa'aatilee 24 keessatti lakkoobsi namoota haaraa koovidiin qabamanii 33,750 ta'uu beeksisee jira. Faransaay immoo lakkoofsa namoota vaayirasichaan qabamanii dabalaa deeme hanqisuuf jecha seera ugguraa haaraa hojiirra oolchuu jalqabdee jirti. Namoonni iddoo tokkotti walga'ii ta'an alatti 5,000 akka hin caalle mana keessatti immoo 2,000 akka hin caalle kadaangessu seera haaraatu uggura ammaa kana keessa jira. Maddooduu Kooriyaa Kibbaa Yoonaap akka gabaasetti biyyattiin irra namoota yeroo duraatiif vaayirasii Omikrooniin du'an galmeessuu ishee beeksisee jira. Namoonni du'an lamaan umrii isaanii waggoota 90 ol waan ta'eef duuti isaanii kallattiidhaan dhibee vaayirasichaatiin ta'uu dhaba ammallee shakkiitu jira jedha maddooduu kun. As Yuunaayitid Isteetsitti kan argamu Yuunivarsiitii Joons Hopkinsitti waaltaa koronaa vaayirasii irraa gabaasaan arra ganama bahe akka agarsiisutti guutummaa addunyaa irratti namoonni koovidiin qabaman 1,200,090 kanneen dhukkubichaan du'an immoo 5,400,000 akka ta'e beekamee jira. Lakkoobsi talaalii vaayirasichaa raabsamee agammaatti 9,000,000 ta'us waaltaan kun arra beeksisee jira. Dhaggeeffatoota keenya oduun har'aaf qabnu kanuma. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo gara gabaasaalee keenyatti aanaa nutti ceenaa ammallee nu wajjiniin tura. Rakkoon siyaasaa biyya Sudaanii ammaachaa deemee muummeen ministeeraa biyyattii Abdallaa Handookii kaleessa fedhii isaaniitiin aangoo gadhiisaniiru. Aangoo gallakkisuu Abdallaa Handookii hordofuudhaan dhaabbanni mootummoota gamtoomaniitii fi Yuunaayitid Isteetsi yaaddoo qabanii ibsaniiru. Tujubeen dhimma kanarratti gabaasa nu qopheessiteetti. Hamdook labsii aangoo gadhiisuu isaanii ka beeksisan haasaa televiziyoona irratti dhiyaachuun dhageessisaniin ture. استكمال قيادة وطننا العزيز والعبور به خلال ما تبقى من عمر الانتقال نحو الدولة المدنية الديمقراطية الناهضة ولقد حاولت بقدر استطاعتي biyyi keenya gara badiitti akka hin seenne hamma danda'e yaalii godheera. Amma immoo biyyi keenya tattamaan hin sirraa'u yoo ta'e jiraachuu ishee guutummaan balaarra kan buusu boqonnaa jijjiirama balaa qabu irra jirti jedhan. Hamdook akka jedhanitti
akka qajeelfama nagaaf nageenyaatti akkasumas dhangala'uun dhiigaa akka dhaabatu gochuuf biyyattii gara dimokiraatawaaf bulchiinsa siiviilitti ce'umsa ta'u namni kabroon kan itti geggeessu yeroonsaa ammaa jedhan. Baatii onkoloolessaa keessa waraana biyyattiin aangoo irraa kaafamanii deebisanii aangootti erga deebifamanii ji'a tokko booda fedha ofiin aangoo gadhiisuun isaanii kun kadhaga'ame. Hamdook bara 2023 filannoo geggeeffamuuf karoorfame akka itti fufu waraana waliin waliigalteerra erga ga'anii booda aangootti deebi'an. Hayyuu dinagdeef aangawaa tokkummaa mootummootaa duraanii kan ta'an Hamdook ebila bara 2019 warraaqsa uummataan bulchiinsi abbaa irree yeroo dheeraa kan pirezidaanti Omar al-Bashir erga fonqolchamee booda kan hundaa'e mootummaa ce'umsaa akka hoogganan filataman. Hiriirri mormiis erga waraanni biyyattii onkoloolessa 25 Hamdookiin aangoo irraa kaasee booda akkasumas baatii sadaasaa keessa Hamdookiif hoogganaa waraanaa Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan gidduutti erga waliigalteen mallatteeffamee boodayyuu ittuma fufe. Waraannis hiriira sana bittimsuuf humnaan deebii kennuudhaan gaazii mimmaansu rasaasatti dhukaasuu akkasumas rasaasa laastikaa itti dhukaasuu qabe. Hamdook aangoo gadhiisuu isaaniitti taansee ministirii haajaa alaa Yuunaayitid Isteetsitti kutaan dhimmootii Afrikaa ibsa fuula Tiwiitarii isaa irratti maxxanseen hoogganoonni Sudaan adda addummaa isaanii boodatti dhiisanii waliigalteen akka uumamuuf bulchiinsi siivilii akka itti fufu yaadachiisee jira. Muummichi ministeeraa Sudaan inni taanuuf kaabineen walabummaa uummataa nageenyaaf haqii akka mirkanaa'u gochuuf akka labsii heeraatti muudamuu qaba. Waajjirichitti dabaluudhaan Yuunaayitid Isteets uummanni Sudaan innaanni dimokiraasiitti ce'uuf tattaafataa jirutti cina isaanii dhaabbata. Aangawoonnis mormitoota irratti haleellaa raawwatan akka dhaabanillee gaafatee jira. Gama biraan tokkummaa mootummootaatti bakka bu'aan Sudaan Volker Perthes aangoo gadhiisuu Hamdook ilaalchisuun ergaa Tiwiitarii irratti maxxansaniin murtichatti nan gadda garuu nan kabajaa jedhan. Kanneen hookkara ji'oottan darbaniif itti gaafatamoo ta'an murtiitti dhiyaachuu qabu. Sudaan egeree dimokiraatawaaf nageenya qabutti akka milkooftu gochuuf marii mara hirmaachisetu ishee barbaachisaa. Kanas Sudaanitti gurmuun gargaarsa qindoomina ce'umsaa UNITAMS haala mijeessuuf qopheedha jedhan. Itoophiyaan qonna kuduraa fi fuduraa qabaattus baay'ina oomisha kanaa garuu gara biyya alaatii galchaa jirti. Akka fakkeenyaattis bu'uuwwan oomisha paappaayyaa fi avukaadoo keessumaa caqasuun hin danda'ama. Gabaasa kana irratti Mitukkuu Fiqaaduu namoota haasofsiisee waan qopheesse qabna gara sanatti isin dabarsa. Obbo Tasfuu Waajjii Gullallee jedhamu qonnaan bultoota kilaasteraan gurmaa'uun paappaayyaa fi avukaadoo oomishaa jiran keessaa isaan tokko. Akka isaan jedhanitti duraan yommuu qonna kana jalqabnu kaayyoon keenya gabaa biyya keessaaf qofa dhiyeessuuf hin turre jedhu. Nu amma yaadni keenya gizee hojii kana jammarru ekspoortii goona jennee yaadne iyyuu. Agammaatti ekspoortii godhuu hin danda'amne mootummaan illee dhufee jira, pireezidaantiin illee dhufee jira. Gizee dhufanis itti himnee jirra. Isaanis hin beeku rakkinni keenya agahanii tokko iddoo gurgurtaa hin qabnu. Kunoo naggaadeen illee nutti taphata. Gatii barbaadeetiin nutti nurra bita. Bituu bichaa oduu hin ta'in kumtaala 50 keessa 15 gateeti 35 fudhata. Lafuma irratti gatee kun hin ta'uu kana akkana jedhee ganama gatii tokko nutti himee galgala moo jijjiiree oo gatii kana malee siin hin kaffalu jedhee gatii mureeti. Galgalaan nu kaffala. Akkaatiin nurra taphate mootummaan illee agahee jira. Waajjira qonnaas hin beeka. Godina keessas dhufanii nu gaafatanii hin beeku. Iddoo gurgurtaa Finfinnee keessa bakka tokko bichaa moti. Bakka 20 bakka 10 nu kennaati tokko uummata gammachiifna. Lamaanuu siin fayyadamna. Kan dadhabnee kana bakka geessine namni nurra bituu dhabnee bilchaanne isaa lafa kufee rakkina keessa seenuu nurra hin jiru. Iddoo gurgurtaa nu kenna jennee kun kadhachaa jirra. Agammaan hin argamne malee kadhachaa jirra. Isaanis nu haagaanii kanumarra jirra jedhu nu harkaan seenne. Qonnaan bulaan biraan yaada isaanii sagalee Ameerikaaf kennan obbo Miidhagsoon yaada obbo Tasfuu deeggaruun kaayyoon keenya oomishaalee paappaayyaa fi avukaadoo kanneen gara warshaaleetti dhiyeessuuf ture garuu haga ammaa hin jalqabnee jedhan. Oduun akkasii galee nuuf bareeda ture. Ammas ta'e kan jarri faddaalii nu jidduu argatu kana oduun achi galee yeessaa nuumtachi fachi xiyyeeffannee itti gurgurachuun dandeenyaa jaaseeran. Warri cuunfamman asitti ijaaramee jira garuu hojiin agallee
hin eegganna gaafa eegalu hojimaan jammarraa chaanus malee hin eegalle yaarmeera garuu. Mootummaan akkuma kanaan dura yoo nu deeggare oomishaalee qonnaa keenyaa gara warshaaleetti geessuun sona itti dabaluun gabaa addunyaaf dhiyeessuuf nuti qophiila kan jedhan immoo obbo Tasfuu Waajjiiti. Nu kuduraa fi muduraa oomishinee kun akkanatti geessine kanaan booda kan nu barbaachisu paakii goonee kunoo manni firiijii kan haalaan nuuf hin jira. Liqaan illee mootummaan ni sirreessee hoo nu fide nu amma meediin Itoophiyaa jennee Awurooppaa keessa, Ameerikaanii keessa, Afrikaa hunduu keessa geessuu dandeenya jechuudha. Akka biyyaattis ta'e akka naannoo Oromiyaatti oomishaaleen fuduraa fi kuduraa osoo jiranii bu'aaleen oomisha kanneen akka cuunfaa, saamunaa fi dibataalee garaagaraa maaliif biyya alaarraa galfamu jedhamanii kan gaafataman ogeessa diinagdee qonnaa kan ta'an gargaaraan Piroofeesaraa Bayyaanaa Ahimad akkas jechuun ibsu. Amma biyyoota akka keenyaa kan guddachaa jiran kana keessatti oomishni ammaan tana yoo biyya keenya ilaalte ammaan tana rakkoowwan waan gara fuduraa fi muduraa kana industiriitti piroosesii keessa galchuu irratti jiru kana bifa sadiin ilaaluu dandeenya. Tokko warshaaleen agiroo industirii yookaan oomisha qonnaa kana keessaafuu kuduraa fi muduraa kana pirooses godhan biyya keenya keessa hin jiran lakkoofsaan baay'ee xinnoodha. Lakkoofsi isaanii 5 gadi fakkeenyaaf baroota 3-5 darban kana keessa kan ammaan tana hubannoon isaan kanarratti qabanuu maangoorraa juusii dalaguun alatti wanneen amma abukaadoo irraa dibata adda addaa kaarot irraa dibata adda addaa ittiin tolchan kan jedhu kanarratti lakkootu hubannootu jira. Kanaafuu investoroonni investii isaan kanarratti godhuudhaaf baay'ee xiyyeeffannaan isaanitti kennamee hin jiru jechuudha baay'ee xiqqaa. Karaa biraatiin ammaas haalummaan biyyattii teenyaa yoo ilaalle dhiyeessii amma kuduraa dhiyeessuu kanarratti warshaadhaaf dhiyeessii isaatis baay'ee xiqqaadha. Ammaan tan irra guddaan biyyattii teenyaa akka beekamutti parsantii 85 ol qotee bultoota yookaan small hold farmer waan ta'aniif lafti isaan qaban xiqqaadha. Abireejiin isaa hektaara tokko